Ani si hubachuu barbaadu. Qomoo kiyya ani si hubachuu barbaadu. Ani si hubachuu barbaadu. Ani kitaaba irraa hubachuu barbaada. Kitaaba macaafa qulqulluu jedhamu sanarraa hubachuu barbaada waan ta'eef. Ela. Ani si hubachuu irraa dantaan qabu. Iddoon si dubbisaa jiru kana baafadhu dhaqiiti. Quraan irraa iddoo isaas tiima. Itti fuf. Iddoon si dubbisuu kana dhageessa. Narakkii macaa irraami. Ilma Indeessaa. Ayyaana qabeetti Waaqayyo si wajjin jira. Ilma Indeessaa maqaa isaa Yesuus jettee ni moggaasta jechuuni. Nama akka namaatti nama guutuudha akka Waaqaatti Waaqa guutuudha jechuu miti. Ani jecha akka namaatti nama guutuudha Waaqa yeroo akka Waaqaatti immoo Waaqa guutuudha jettanii nama hoomsaa jirtan sana anaan dhaqu. Anaaf ragaa naa himi anatti ragaadhaan agarsiisidha. Nam fixaa. Haa fixa toobsaaf. Hin fixin cherchii keessa jirtu. Maaliif hin fituu? Maal samma. Cherchii keessatti waa'ee isaa fixuu hundeessa anaan iddoon barbaade. Iddoon barbaade. Akka namaatti nama guutuudha. Akka Waaqaatti Waaqa guutuudha jechi jedhu ni jira moo hin jiru macaafa keessa? Wanti mee? Abbaa caalii bal'inni. Oromiyaa haasaa jirraami? Wanti dhugaanii waa'ee wanti mee naan jedhini abbaa caalii naan jedhe ela qomoo kiyya. Qomoo ko waan sin jedhu. Jechetti si qabadhe sun jechetti ni gaaffinetti uume maali abeetta? Akka namaatti nama guutuudha. Akka Waaqaattis Waaqa guutuudha jechi jette kun macaafarra ni jira moo hin jiru? Fakkeenya si fudhadhe naanna diddeen. Akka sii galutti siin hima yoo barbaadde waa'ee nama fakkeenya na fudhatin akka namaatti nama guutuudha. Akka Waaqaatti Waaqa guutuudha jechi jedhu macaafarra ni jira moo hin jiru? Jira. Iddoo isaa ragaa fidi. Na dhaggeeffadhu siin dubbisa. Eeshi fidi. Ati suutuma jedhii na dhaggeeffadhu. Isuma iddoo makutaa mamma jiru irraa siin dubbisa. Kanaaf iyyuu inni guddaan hin ta'a. Ilma Abbaas jedhameen waamama. Waaqayyo gooftaanis teessoo abaabilii isaa Daawit isaaf hin kenne. Mana Yaaqoob biratti bara baraan immoo barri mootummaa isaa dhuma hin qabu jedhe. Maariyaam yommus anoo ammallee durbaa fudhatamiti ta'uu danda'a jettee ergamicha gaafate. Ergamichi immoo hafuura qulqulluu si irra hin buufata. Naragaadhaami hafuurri qulqulluun si irra hin buufata. Humni Abbaa si hin golboodha. Kanaafis mucichi si irraa dhalatu kun qulqulluudhaaf ilma Waaqayyoo jedhamee hin waamama. Kanaafiyyuu maaliin hafuura qulqulluudhaan maaliin akka namaatti dhalate miti Yesuus Kiristoos akka namaatti dhalate akka maalan si gaafadhe? Ani maalan si gaafadhe? Irra naa deebi gaaffii si gaafadhe meenatti gidduutti. Akka namaatti gidduutti gaaffiin si gaafadhe irra naa deebi'e afaan kee kanaan. Gaaffii an si gaafadhe irra naa deebi'e. Na dhaggeeffata. Akkamitti nama ta'ee jedhi na gaafadhu. Akkamitti nama ta'ee waan jedhu. Hin jedhu. Akkamitti nama ta'ee waan jedhu. Hin gaafadhu kun. Lakki si gaafadhu. Na gaafachaa jirtu. Na hubadhu. Lakki akkasumatti. Gaaffiin kee maali? Eeyyee akka namaatti nama guutuudha. Akka Waaqaatti Waaqa guutuudha jette yeroo sila calqaba galte sanan gaafataa jiran. Macaafa keessa ni jira moo hin jiru jennaan ni jira naan jette. Kanaaf macaafarraa ragaa naa fidi. Siyoon siifte malee siin galu. Ibsin ibsanaan godhin afaan Oromooti waan ta'eef afaan Oromootiin jiroo ta'es Amaariffaan jiroo ta'e. Ni qaba hafuura baay'ee. Inni hafuura ni qaba. Na dhaggeeffachaa jirtaami? Nan qaba. Hafuura lakkisiin jedhu. Akka namaatti nama guutuudha. Akka Waaqaatti Waaqa guutuudha jecha jettuun barbaadan macaafarra ni jira moo hin jiru jennaan ni jira naan jette yeroo lama sadii irra deebite iddoo jiru sanaa natti himi. Macaafni ni bira jira. Eeshi. Naatti agarsiisi iddoo isaa nan banadha. Sitti haasaan jira amatti dhaggeeffattu. Qulqulluu beektay kan nama bira hin geenye
kan salquunnamtiidhaan hin dhalanne kan hafuuraan dhalate furee dhalootaa ta'uudhaaf isa dhalate qulqulluudhaaf ilma waaqayyooti. Si galaami? Malee ani kana yooman si gaafadhe ani kana si gaafadheera qotasfo ani kana si gaafadheera waan ati maartu kwa si gaafadheeraan waliika wal hiikuu dhiisee wal haxaxoo barbaade wal keessa haboo akka kirree kaasetti wal haxaxoo yoo ani kana si gaafadheera ani kana si gaafadheera injera kan ilmi sirraa dhalatu maalidha ilmi jechuun maal jechuudha ani waan si gaafadhe yaadatta yaadad ilmi moo wanti jedhu akka namaatii ilma jechuun isa marjamiin deesse ilma jechuun isa marjamiin garaatti baatee garaashi hammana gahatee deesse achi kaatee ushushuu jettee harma asiin fuutee asiin hoosifattee as keessaa dhumennaan gara bitaatti dabarsitee harma ishee isa hoosifatte suni ilma Maryam jedhama ilma jedhama isa isheen harma ishee hoosiftee guddifatte kanaaf iddoo sana miti wanti gaaffinatti ta'e kan gaaffinatti ta'e akka namaatti nama guutuudha akka waaqaatti waaqa guutuudha jetti sila seensa carqabaarratti kanaaf macaafumarra jira moo hisaabumaa fidde moo kitaabumarraa fidde naan kitaabumaanaan jette kanaafuu kitaabarraa nama guutu inni akka namaatti nama guutuudha akka waaqaatti waaqa guutuudha jecha jettu bicha hanga hin jiru naan jettutti ansi biraa deebi'aan jiru. Adime maaliif hiikaa jiraadhaan kun maaf hiikaa jirta? Maaliif dubbachaa jiraa? Ani waan dubbatu beeku yoo bilbilte hin bilbila anis nan qaba kunoo yoo bilbilte ni bilbila moobaayilii annamma ani kan hin jedhu mi achi addeebi ila akka namaatti nama guutuudha akka waaqaatti waaqa guutuudha jechi jedhu macaafarra ni jira moo hin jiru tasfisha akka namaatti nama guutuudha akka waaqaatti waaqa guutuudha jechi jedhu ni jira moo hin jiru si ibsee naa fudhachuu ni deemati naa ibsin jenne ni jira moo hin jiruun jedhe single si ibseetiin jira garuu si garuu dadhabe maleedha ani naa ibsi yooman naa ibsi sin jedheedhaan waan jiru naa ibsita miti hin jiru tana tasfisha moo jedhe Abet. Waan jiru nama ibsu moo waan hin jirre nama ibsu? Waan jiru. Maarre akka namaatti nama guutu akka waaqaatti waaqa guutu jechi jedhu yoo hin jiru na ibsitaare jechi sun yoo argame na ibsita bar jira moo hin jiru macaafarra? Jechi akka namaatti nama guutu akka waaqaatti waaqa guutuudha jechi jedhu yoo jiraate na ibsuu dandeessa. Yelellee nagara indeet maabraariyaa maastatti chilaalle akkamitti maabraariyaa kennita waan hin jiru. Jechi akka namaatti nama guutuudha akka waaqaatti waaqa guutuudha jira ni jira moo hin jiru macaafarra? Eenyurraa dhalate? Ani waa'ee dhalachuu ganaadha sila akka namaatti nama guutuudha akka waaqaatti waaqa guutuudha jettee isa hamdii gowwoomsite abbaa caalii gowwoomsuu dhufteeti. Achi namoota sibira jiran gowwoomsite abbaa caalii gowwoomsuu dhufte. Abbaan caalii immoo maal siin jedhee ragaa qabdaayin akka namaatti nama guutuudha akka waaqaatti waaqa guutuudha jecha jiru irratti ragaa qabdaa macaafarraa jennaan eeyyee jette. Jette moo hin jenne? Kanaafuu iddoo jiru natti agarsiisnan dubbisa. Afaan barbaade Hibruun isa ta'u, Giriikii haa ta'u, Ingiliffa ta'u, Arabiffa ta'u, Amaariffa ta'u macaafa akkasiirra jiraanaan jedhi banaddeen dubbifadhaan iddoo sanatti himi. Nurraatti agarsiisi jarri naman dhiisu anuu akkasitti mataa gara nagachanii nurraatti agarsiisi yoo jiraate tasfaayee keenya mee ilaalisuutuma. Maaliif ilaalaa yoo dhagaan jiru waan hin nama waan naa gochuu qabu qomoon kiyya kun Oromoo ko waan si gaafadha ilma Oromootichaa nan sobin akka namaatti nama guutu akka waaqaatti waaqa guutuudha jechi jedhu macaafarra jira moo hin jiru? Jika pindi jira. Ela eenyurraa dhalachaa jira manni? Eenyurraa dhalachaa jira? Ani gaaffii waan ati sila jette sana isa sila jettu sana ni jira kan jette sana ni sobde tasfa. Maaliif ni sobaa? Jiishi iddoo sanaa baasika. Iddoo isaa fidishi. Sitti maal jedhama biyyo? Maal natti himte ani koo kanan sirraa barbaadaa jiru si gaafadhee jiru akka namaatti nama guutu akka waaqaatti waaqa guutu nama guutu jecha jedhuun barbaadaa jira macaafarraa. Na dhaggeeffadhu gaa. Na dhaggeeffachaa jirtaa mee? Wal hubannaa mee? Afaan Oromoo haasofna ati afaan Oromoo haasofte. Kanaafiyyuu
Eenyu taasaamaa jira? Eenyu ergame ergaan sun? Namamti? Maryamitti ergame. Na dhaggeeffadhu gaa maali amma kolfuu miti hima. Nama deesse moo ela gaaffiin koo nama deesse moo waaqa deesse Maryamiin jennaani akka namaatti nama guutuu akka waaqaatti waaqa guutuu anan jette. Kun macaafumarra jira moo hisaabuma moo kitaabumaan fiddennaa kitaabumarra jira anan jette. Kitaabarra natti agarsiisi qomoo kiyyaa na waccisiisan buliniiti maatiitti iyyaa jira narrafa. Situ na hubachuu dadhabe. Situ na hubachuu dadhabe. Maalin si hubadha waan hin jira natti maartaa barra. Dafi fidi. Ilma Akkana indeessa. waaqa guutuu nama guutuu jecha jettu fiddu malee rafteen bultu edana. Jira been nasira. Ilma indeessaa jedheeni. Na dhaggeeffataa minna. Waaqayyo ilmadha. Waaqayyo ilma namaati. Waaqayyo ilma namaadha waaqayyo. Akka namaatti foon uffatee ilma namaa bakka bu'uudhaa fi du'a karaa Addaamii fi Hawwaa nutti dhufe sanaa. Hin jiru. Kanas nan sobin. Furee ilma namaa